dhufe. Usboo ishii Usboo ishii Maali maaltu maal? Mana kana kireeffatee galansa gubbaan mana. Salaam alaikum. Nagaami. Maal jirta? Maal isaan jirta? Jaarsa namaa awwaaltee jaarsa namaa baasise. Aaneedha. Yoom aanee isa beektaati? Aanee hin jiru maal wala binisi Haa saniifuu qabatu dhuftanii manatti seentanii wanta godhu jirtan jechuudha. Lawwaan godhe afaan mana Waan jaarsi deemaa kan sun irraa jiraannu. Laa jireenya ni jiraata rakkoon qabu nutis walumaan jiraanna. Nagee yoo tokko ollaan nagee qabaate ollaan nagee qabaata. Rakkoon qabu. Bika isii gurbaa kaasiste yoo tokko qabaatte baasi gurbaan ollaa keetii maaf facaate. Aaneen saahiba kiyya akkamittiin hin beekne yoo jaartii jaartii isaatii maallee. Aan suuditti na dhiisee na bira deeme qabamee. Qabamee Yaman dhufee ishii fuudhe. Aan suudi irraa qabamee amman bu'e. Amman naannee dhufe. Kanaas gaa duraan jechuun. Ani obboleessa saahiba keeti. Mutaamu. Aaneen saahiba kiyya. Ni Saahiba solla. kanaan gaa. Ni solla. Mee dhageeffadhu. Ni solla. Olaare. Amma Ogummaadhaan obboleessa kiyyaa. obboleessa keeti eessa jira yeroo ammaatiif? Maal- Maalirra jira? Waan nuti Ilmaan isaa eessa jira? Maaltu isin galche maal goota na gaafate? Nu galche kunoo Maal jaartii raawwate maal isaati? Kunoo jaartii isaati. Jaartii isaati? Kanaas gaa duraan jaartii isaati waliif ta'an bakka. Waliin hinne. Waliin hinne. Waliin hiikne. Waliin hinne. Ee waliin hinne. Bitamtee dhuftanii bitamtee Nan hinne nan hinne. Nan Nama hinne. bitti mi kadhaabatu Nan deemi. hinne. Kan waliin bitti. Nama nutti machiisu jirtaniiti nutti hin jinaanu gartee Amma bakka baa haa baasisiisi gaasii. Baasisi ulee nama baasisanii duuba. Baasisiisi baasisiisi. Uleen baasuu baatan Ammoo nagee barbaadu akka jaarsa namaa baaftu baafte baasuu baannaan gartee isiin uni beekti murtii isii. Ishee annan galchu maal dhimma isaanii keessa hin jiru dhimma isaan lamaanii keessa isaan lamaan jaarsa jaarti laami antanan biyya kummoo michoo. Inni biyya waan hin maal ta'e Jaarsa jaartii isii duraati. Bara waan sun duraan Jaartii darbe. guddoodha. Waan duraan dabre san namni waan dura beeku dura ka duraan dabre beeka. Kanaas karaa guutaa qotora nama nama fudhadhaa akkasitti garteemi wanta yaa malee isin hin jeeqina namni ollaan guutuun isin tuban Abbaan waa kabajaa. Jaarsa namaa gurguraa Uleen baastani. ni baasisa. Otti ollaan sanii fi foka informaatti si jafa. Amma gabbaa deemaa. Amma ishiin baasu takka baasu. Waa lama. Mana kana amma mana kana isaa gadhiiftuuf akka mana gadhiiftuuf fedhira. As maal deemu? Amma taarifa dhuftee. Anamman taatee dhufee nama rastaa hunda Nama tokko osoo manni jaarsa jiruuti. Maallaqa Osoo waan manni dalagu jaarsa kiyya jiru nama irratti hin taa'u. Akka ammaan tanarraa gabbaatuun fedha jaarsa kiyya nan naa. Ashiin isii wanni isii nama kana eega suurii teessee akka dalayte micoon Isaatu nyaate. si boochiftee masalaa dhageesse. Tamaam teessee siirii godhuu San dhimma malee isaaniiti bara. urkaasii fi siinjee bara kan isaan nyaatanii kana siirii olii godhanii walii isaan kun. Bittee natti bitte laal bittee. Maal nyaati nyaattee gartee shan gabartu san. Maallaqa kan Itti dhufte. Nama amatu akka mangudummaa itti ishii bitte amma ishii bitte mooti. Ani akka Akka manguddoo ajjeesattee natti bitte akka manguddoo ajjeesattee natti bitte. Namni nama jeesuuf dhorkaadha. Namni nama nama namni nama ta'ee mirga qaba. Ati jiraachuu qabdu obboleessi. Tamaam suutuma jii tarkaanfadhu. Suutuma jii haa dubbadhu. Suuta jedhu. Mee akkasiin jenneeti. Intalti tun suutii teessee dalaydee sirriitti erguun jirti. Sheekaan gabbartee fitte maallaqa intalti maallaqa siitiif jaarsa sii barbaada dhufte. Maallaqa isheen irraa barbaaddi. Jaarsatti Yoo mucaan obboleessa kiyyaa jee maallaqa takkaa agartee mucaan dalagatee jiraata maallaqa namaa takkaa agartee maallaqa nyaanni ture. Mucaan maallaqa nyaanni ture. Ati quban qabdu hin dalaganii. Akkami quban qabne ni Akka waan quban qabne naa seenatti obboleessa kiyya. Ishii si bitee hoo sa'aatisi. Ati isaan qabne. Waan quban qabne maal Ane ane ani hin beeku na barsiisi gaa ane Kaatu biraan qaba maallaqa isaa baankii waraqaa baankiitiin qaba. ane takkaa agartee takka maallaqa namaa agartee mi Akkaawuntii isaatis si hima. Akkaawuntii isarra laali maallaqa kiyya. akkas taanaan gaazeen barbaaddu dhuga. Maali wanni isii. Maali barbaade isaan ishii Bakka naamta. ati jeeqina alaa nuti wayi. Achi raatu inni Ati kan fedhu naga. Ati maal fedhu laali isii tumtu si didde. ammoo Eh. ratuma hawa tara. Suuratu naa kana. Mani kan jaalame. Amma nurraa beemee illee nama fayyadu. Eessatti deema? Suuratu naa kana. Eessatti deema? Eessatti hin ba'a? Nurraa beema. Hin ba'u. Maali mana keessatti isin ta'u? Ee manni mana kiyya. Magaalaa takka hojjaa malee reefu barakati na Waan nuti bara taa'u kutan bara taa'u kutan bara keessumaa wajjin waan nuti baay'ee. Taa'aadha. Namni alaabaa haaruu jiru walumaa dhuga nuti sababa dhiisanii maal godhu jee qaba nuti. Haali. Ati duba tumama feeta mooti jeeqamu rasee tumama rasee. Maal latuma hawwata olii godhaadha. Ayi suma tumna kan. Eenyu? Mishiyoo koomini dhaan dhaan fiigi. Wallahi. Takkitti kas dhoyte gaa. Ulee ani sitti jiru amma sitti himee. Amma itti Ani seera amma inni aanee seera. Aanee seera. Mishiyoon jaarsa irraan kaatu jaarsa sii baasa. Akka gaara karaa nagaa kaasa baa deema aanee Yoo jaarsa sii barbaadu nagee barbaada. Ati nagee jiraachuu feetaani. Lagaa lagaa akka fedhe jiraatu waan Akka fedhe jiraachuu asii alatti malee as hin dakalu. As gartee Isin hunda qabu. asii fi hanga samitti. Manni manni. Manni moo. Mana xiyyaara. Yaadi yaadi. Gaafa dura mana kana kireesse naa kireesse gaafa inni taarufa Yemen. Gaafa dursi kireesse jechuudha. San dhimma keetti gaafa boos danda'an ta'e Kan kan inni inni danda'an ta'e maallaqa jedhu san akka laal gurguraa Dulloota Suudii gamana qabee gamas qabee itti arguu ture. akka barbaade jaalannaa osoo inni fuudheedha. Osoo fuudhee Sirrii gootee fuudhe malee maaltu fuudha? Duraan Dirqitti irraa dhalte. danda'ee digaa kan inni jibbee ishee fuudhee irratti Amma ni barbaada kana jibbee diimti siirii namaa godhamaa karaas Ati amma dubbii karaa deemtu laali mee. Isaan Dubbii karaa deemtu laali. maal dubbii Mishiyoon bilaa intalti gartee nama inumaa edaa bilaa keessatti garaddee nama itti ta'a. Bara bara dhufa dhufa jettee gubbaa buuti. Bilaa isheeti. Ati Waa ilaalaa gaachana qabdi garta. Jaarsa yookaan duwwaati ishii dhungeeti ilaaluu barbaadde yookaan ishee geessaniiti ilaaluu barbaadde moo Jecha maaltu fidee ishiin karaa magaalaa karaa haabanuu fi aman ardiin bal'oodha. Khalaas kaa abbaa asii deemaadha aane yoo anamaan dhala dhagaa. Laal amma wanti as dhufee garteemi arabni ganda ulaa kana dura guutuu dirmataniiti maaltu yaa'ii maaltu yookaan gartee nama asii waltuun jiru maal jaaniitiin isaanii dhaabbatee waltatu jiru argee isin dablu amma mataa kiyyaa kun. Saniifuu waan meeshaalee biraa yookaan uummata mootummaa sanii fineetu jiranii fi saniifuu. Nuti dhugaa yoo feete obboleessa kiyya nuti hattuu miti. Waan barbaadde Nama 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 tulluu miti nuti zaraa fi miti. Maaliif Zaraa waa fedhe jedhu kan. Wanni ati beekuu qabdu nuti mootummaa fi uumaa feete sodaannu nuti mootummaa kan nu taasisu ni qalleen. Garuu mootummaa kan nu dura mootummaa seentee hidhaa ta'e isin gurbaa hidhaa keessee ati qissaan beektu gaafa na dhuftee ollaadha dirmachuu dhufte malee beektullee hin beeku. Ani jechuun dhimma jaarsa jaarsi hin beeku isaa wal beeknaa naafni isaa egaa malee akka isaan ijoollee jiran hin beeku isaan. Akka isaan ijoollee jiran hin beektu kanaafuu akka isaan ijoollee jiran akka wantaadha akka hamaadha. Nuti hin sodaannu mootummaa yoo isinummaa isa gachuu baatan. Si maala jechuun bara anumatti bara anumaa waddatu jirtanii bara. Ati amma kanaafuu wanti amma yaa'ii biyya. Si duwwaa yoo Kanaafuu nuti amma nuti amma kanaafuu murteen isa fiddee akkasitti addana baasu obboleessa isa kana fidi deeme. Isaniin fidaa bara isa fiduu yaa'iidhaan dhufaa duuba isa nama isa fiduu Yaa'ii godhe malee yaa'iin hin dhufne nuti. Lallaba keessatti ni jirtan bara olaa guutuu jiru malee dhagee wanta jira. Bakka nyaati aanee ishee hin beeku bara tunis bara yaa'anii jaarsa ishiiti yaa'anii ishii isaa lamaanii waliin beeka malee tanii hin beeku dhaggeeffadhu. Yoo ta'e sammaan tana nushi akkanatti amma isin yaa'an osoo hin taane sisin beeku amma dhufte ansaar ammoo aaneen jechuudha saayiba kiyya isheen amma dhiisa dhaabiti deema anaa jitu bakka agartee mana kiyya wajji yaanii wajji deemneeti isa anaa isinii fidaan isaa aanee akkasitti hoo. Hangalaa fi waa deemu. Aaneen eessa jira? Seerka jira. Ati fifuun talaa hojii wallee gurbaa wal ka gurbaa maraa fi jiru dursa. Aboon dhimma barti xixiqqii naamni isin haala tokko kana dhaabuu qabuuni aanee anaa isin barbaadaan jee. Eessaan nu barbaadan barbaadu nuti hin bilan qabnu. Karaa gabaa barbaadu lafa deema. Gabbaannee barbaanna ati ati waliin barbaadu namni siyaa. Suuraa isin biyya nu Yalla nageetti nuti malee aanee itti fayyadamu mana aanee itti fayyadamu ta'e nu uwwe lafa. Mana aanee duuba wanni aanee deema ajmeessi yeroo duuba aanee. Aaneen hin jira hayyitee jirti. Oomishaan jaalladhu uummata. Bara ammalaa isin osoo hin taane. Maaliif dhufan isaan? Isin amma nama ifii gartee akka barbaadan asitti yaa'ii gootanii uummanni amma fakkeenyaaf yookaan qabu yookaan mootummaa bitee ollaa kana guutuu jechuun waan biraa rakkoo keessa buusu deemtan amma isin. Warruma amma as galu jechuudha. Yoo nama ollaan nagee inni nagee harka tarii si ollaan maan ta'u. Saniifuu bakka ammaan Ollaan isaaniitu hidha jira azabamaa jira ah wayi bada ilma namaa akkasitti taphatta akka ishaanguutitti. Kun namni nama nagee as beeka jaarti aanee jedhamee akkasii loola. Maal nama nagaa jira nama nagaa ta'uu ishiin gartee wayi. Isin duraan biyya kana. Nagaatii miti. Awwa geeffata. Amma kanaafuu. Amma afaan Oromoo afaan takka dubbannaa. Wanni asii yookaan namallee jeeni ollaa yookaan Ofiis Eeywa. Sanii koo amma isin akka namta qaati dirmachuun dhufe malee isin anumaa yookaan akka waan akka biraa takka yaaddanii aditu jirtan. Ani yoon barbaade isin walitti isin deeman garuu immoo isin dhalaa yookaan isin isin. Salaam alaikum. Maaleykum salaam. Dhagaami. Nagaa seen. Maal jirtan? Nagaa wallahi.